Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiiktaakii kiyyaa akkam jirtu? Ani nagaa kootii galanni kiristoosiif haa ta'u mee akkam fayyuma keessanii jiraani galanni waaqayyoof haa ta'u mee fayyuma keessanii nagumaa isiniin jedha. Na bira hundumtuu nagumaa mee akkam jirtu? Egaa viidiyoo koo laayik sheer gochuudhaan egaa tiiktookii kiyyaas fooloo gochuudhaan maatii gootaadha. Yeroo hundumaa waggaa 4 dura viidiyoo TikTok irratti hojjechaa ture. Viidiyoo TikTokiin kiyya haagina jalaa ta'e jechuudha. Akkaawuntiin kun na jalaa badeeti malee hojjechaa tanan ture jechuudha. Innis yeroo hundumaa viidiyoon kiyya kanarratti xiyyeeffatu asii gallee hojii mataa keenyaa qabachuu qabna, of danda'uu qabna kan jedhudha. Maaliif ijoollee baay'ee TikTok irrattis waanan argaa tureefiyyuu maaliif nuti ijoollee mana madaamii jiru akkamitti harki keenya warqii ta'e harki keenya qarshii hojjetee xaaree argitan ijoollee harki isaanii ciccitee qubni isaanii kukkutamee qeensirraa buqqa'ee beelaanii dheebotanii gurraachanii dhibamanii qarshii kana hojjetanii erga fidaniin booda isaan deebi'anii harka namaa ilaalu. Isaan deebi'anii rakkatanii ija namaa dura dhaabbatu. Maaliif kan jedhu kun baay'ee natti dhaga'amaatii ture beektanii. Micoowwee yeroo tokko hin jirti turte naannoo keenya hojjettee araba kana hojjettee galtee shiniree korma taatee mana ijaarratte garuu mana qofa ijaartee hojii mataa ishee tokko waan hin bananneen kan ka'e wanni ittiin baqaa qibaatirree bitattu qarshii harka isheetirraa dhabdee tanan arge jechuudha. Obboleettii koo tana micoo safara keenya tananna baay'ee garaan na nyaatte baqa. Maaliif ani oduu mana ijaaruunis gaariidha garuu immoo oduu hojii mataa ishee haa xinnaatti suuqii wayii takka qabaatte ofii isheetii harkarraa qarshii qibaatii ittiin bitattu hin dhabdu mucayyoon xininnaan jedhu yaadni keessa kootitti natti dhaga'ame jechuudha. Yeroo sanarraa kan ka'e baay'ee waa'ee dubartoota biyya alaa natti dhaga'amaa ture. Anis achumarraa nan godaane viidiyoo irree akkasuma yuutuubii kiyyarra hin jira. Viidiyoon waggaa 4 dura hojjedhe jechuudha. Hojii mataa keenyaa akka qabaachuu qabnu asii gallee akka of danda'uu qabnu viidiyoon hojjedhe yuutuubii kootirra hin jira jechuudha. Baay'ee natti dhaga'ama baqa. Maaliif amma tiktookii kanarra gizeen deemu viidiyoo Abiibaa hin beekne mucayyoo shufeera taatee hojjettu sana taaksirra jechuudha. Yeroo darbe maal jettee ani maatii kootiif ji'atti qarshii 80,000 baasaa jettee dubbachaatii turteennaa amma of ajjeesuufan deemaa qarshii kana kaffalu waanan bakka fuudhee kaffalu maatii kootiif waan dhabeef kennuuf jechuudha. Nama dhibamutu jirama maal jettee yeroo akkas jettu ijoolleen gorsanii turaniifis hin ajjeesinii maatii keetis immoo haala isaan ittiin gargaaramuu qabu jedhanii Abiibaffaanis gorsa kennaniif turanii. Namni carraan yeroo tokko nuuf kennama. Yeroo itti hojjennee argannus hin qabna. Yeroo itti immoo hojjechuu dadhabnus jiraachuu hin danda'a. Garuu yeroo itti hojii hojjechuu dandeenyu sanarratti qarshii keenya sana amma ta'e qabachuu qabna. Hin qabanne taanaan humni keenyas dhume yeroon keenyas nurra darbee rakkachuu dandeenya jechuudha. Maaliif nuti nama gargaaraa turre maal jechaatii turre sumuunii irraa kaasee hanga birrii 60 lakkaa'amutti namaa kennaa turre. Har'a garuu wanti ittiin kaardii guuttannu dhabne isheen as dhuftee kinoo amma ijoollee qarshii dhabee hiriyaas dhabee jettee amma dudubbachaatii turte tiktookii kanarratti jechuudha. Kanaafiyyuu yaa ijoollee gaafa qabnu firri keenyas baay'eedha, hiriyaan keenyas baay'eedha. Gaafa dhabne garuu waaqa keenyaan alatti firayyuu hin qabnu jechuudha. Kanaafiyyuu maaloo ofiin irraanfatina yeroo hundumaa kanan jedhaani bakka. Ofiin irraanfatina of mararaame akkanatti gizee asii amma nama gizeen hojii hojjedhu kiyya baay'ee na dhukkuba bakka dhaabachuu dadhabee jechuudha. Garuu bakka obsee kana maaliif kaayyoon qaba waan ta'eef ijoollee baay'ee dhibamanii otoo beelaanuu otoo rakkatanuu otoo arraffamanuu rakkina kana hunda keessa dabarree qarshii kana hojjennee finnee summunii takka odoo hin qabaatiin harki keenya harki hojjetu kuni harki namaa kennaatii ture sun kaleessa
Har'a beela'ee hoggaa nama qarshii naa kennaa jedhee nama kadhatu jechuun baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Maaliif kanaaf immoo qarshii keenya sana maaneej gochuu wallaaluu ammam namaa yoon kenne ammam ofii kooti yoona namni fadheetu gaariidha jennee of jaalachuu bakka sammuu keenya ofitti yaaduu dhiisurraan kan ka'e ijoollee baay'een gadi ba'anii kinoo rakkatanii nama fuuldura dhaabachaati jiru. Ofii kalee hojjetanii nama gargaaratiin kan turan. Kanaafiyyuu